Jireenyi shamarree keessa hin jirre bakka duwwaadha, hin bareedu. Hammam of bareechitullee wanti hundinuu shamara waliin bareeda. Hubadhu, nuti dhiironni waraqaa yoo taanu waraqaa sana irratti bakka duwwaa nuuf kenname guutuuf qalama nu barbaachisa. Shamarri qalama keenya. Nutis qalama sirriitti qabannee yoo hin barreessine barruun sun karaa yookiin sarara isaa gadi lakkisa. Kanaafuu nutis soba dhiisuun barbaachisaa. Jaalalli sobaan ijaaramtee hinuma diigamti. Hubadhu, nama kaayyoo hin qabnetti hin michoomin. Kaayyoo kee dagarta. Nama sobitti hin hidhatin, atillee hin sobamu. Madda gammachuu koo yoo madda jaalalaa, ifaa jajjaroo koo ibsituu dukkanaa, ifti onnee keetii na keessaan mul'ata. Jaalala siif qabus dafeetu hubata. Miidhama keen fedhu ofumaaf gubata. Siif jira naaf jirta yaa madda burqaa koo, si waliin hidhadhee nan gahaa kaayyoo koo. Si'iif na waraana barkeessi onnee koo. Mee maalan balleesse? Jaalala dhugaa siif kennee deebiin koo jibba ta'ee. Siin jaalladha jettee baay'ee naaf kakattee. Har'a maaltu bannaan kophaatti nagattee. Daandii natti cufuuf baay'eedha dhiphattee. Garuu akkan si jaalladhu ati naaf hubattee. Utuun si jaalladhu siif jecha kufee ka'ee. Odeessa namaa hunda ani yoom dhagahee. Na jaallatta jedheen hiriyaan gargar bahee. Keessi koo gubatus onneen koo madaahus. Doktora onnee koo si'i kan waldhaanu. Dafii naaf deebi'i jiruu jibbe anu. Nama dhugaan jaallattu yoo inni sitti balleessee badii isaa of hin beekne hin gorsita, hin sossobda, daandii itti agarsiifta, hin kadhatta, hin obsita. Yoo hin sirroofne kanaa olitti hin gilaa jechuu ni dandeessa. Sababiin isaa kan har'a jaalala keessatti ciqiccii sitti baay'isu yookiin sitti baay'istu borillee jireenya keetti hafuura buufti. Sababiin isaa biddeen nama quubsu ijaa ilaaltee beekta yookiin eelee irratti beekta. Haa ta'u malee dirqama nama tokko jaallachuuf of jaalladhu. Namni of jaallatu namallee ni jaallata. Dhiirri tokko kan si jaallatu bareeduma kee fi qabeenya kee osoo hin taane haalaaf amala gaarii yoo qabaattedha. Kanaafuu haalaaf amala kee tolfadhu. Abbaa fedhee olitti yoo jaallatamuu feete. Hubadhu, bakka amanamummaan jiru wal dhagahuutu jira. Bakka wal dhagahuun jiru kolfaa fi taphatu jira. Bakka kolfaa fi taphni jiru gammachuutu jira. Bakka gammachuun jiru abdii jireenyaatu jira. Bakka abdiin jireenyaa jiru jaalalatu jira. Kan kee garuu faallaa kanaati mee akkamitti yaadda? Shakkiin xixiqqoon jaalalaa dhugaa boores. Kanaafuu ani kaayyoo qaba waan ta'eef amala daa'imummaa biyyatti dhiifnee biraa dhufne. Jaalalaa fi jibba erga adda baaftee bartee wallaalummaa hin qabdu. Si waliin yeroo gubuu hin fedhu. Carraa gaarii siif hawwaa. Hiriyaan sobaa waan shaniin summiisitti ta'aa of eegi. Hiriyaan sobaa qoraattii bishaan keessaati. Eeggadhu si waraana. Hiriyaan sobaa bofa marga keessaati. Eeggadhu dhokatee si hidda. Hiriyaan sobaa summii midhaan keessaati. Eeggadhu si nyaachisa. Hiriyaan sobaa dhukkuba sammuuti. Eeggadhu gocha hin taane sirratti raawwata. Hiriyaan sobaa madaa cinaachaati. Eeggadhu ituu sirkaa nyaatu deebi'ee si nyaata. Eeggadhu nama ati jaallattuun walitti si buusa. Nama ati kabajju si xinneeffachiisa. Arraba kee micciira. Dubbii kee hin dabsa. Soba dhugaa fakkeessa. Maatii keerraa si fageessa. Jaalallee keetiin adda si baasa. Kanaafuu hiriyaa kee nama akkamii wajjin akka jirtu of madaali. Kana beekta, dhiira taankee fi qawween hin jilbeenfachiifne shamarri to'annoo jaalalaatiin onnee ishee jalatti jilbeenfachiisuu ni dandeessi. Dhiirri an akkana jedhee dhibbarra of kaa'u yookiin kan waan hunda ani caala jedhee of dhaadullee kan argamu to'annoo shamaraa jalatti. Dhugumatti namni jannummaa fi humna jaalalaa cimaa kan qabu onnee jaalalaa shamaraati. Dhiirri jal'aan akkamii guyyaa tokkoofillee ta'u to'annoo shamaraa jala ni bula. Jireenya kee keessa kan ati hawwitu
yoo nama wal jaallattuun wal geessedha hawwiin kee. Shamara jechuun soogidda jiruu ilma namaati. Bakka jarri hin jirre dukkana bakka jarri jiru akka biiftuu ganamaa yoo ta'u garuu bakka jarri jiru argachuun salphaa hin ta'u. Bakka jiraa argachuuf obsaan itti deemuutu barbaachisa. Ofitti amanamummaa haa qabaannu dhiira koo. Yeroo hundaa shamaratti quba qabuu qofa osoo hin taane nuti dhiironni akka dhiiraatti gaheen nuti jaalalaa fi shamaraaf qabnu ol aanaa ta'uu qaba yookiin wal madaalchisnee ilaaluun gaariidha. Nuti dhiironni dhugaa dubbachuuf shamarreen bareeddu hundi isheetu jaalallee nutti fakkaatti. Hin dogoggorin. Jaalalleen kee kanuma si jaallattee yeroo ishee si waliin gubaa jirtudha. Sanuma jabeeffadhu. Sababiin isaa ati bifa bareeda yoo qabaattellee bifti kee jaalala siif hin bitu. Ani bareeda jettes bakka sagal hin dhaabbatin, bakka oolanirra bakka bulantu caala waan ta'eef tokkuma kan si jaallatte jaalladhu. Kan yaada kee siif hubattu, kan waan ati itti himte si jalaa qeebaltu, kan waan ati dhorkite irraa fagaattu jabeeffadhu. Garuu kan faallaa kee deemtu irraa fagaadhu. Hubadhu. Jaalala jechuun nama jaallatteef boo'uu osoo hin taane nama jaallattuuf amanamtu taatee jiraachuudha. Kaayyoon jaalala ammoo nama jaallatte argachuuf yookiin nama si jaallattu argachuuf amala gaarii qabaachuun gaariidha. Nama jaallattu argachuuf waan sadii hin dagatin. Tokko obsaan, lama gorsaan, sadii dhoksaan. Fakkaachuuf hin rakkatin, mul'adhuu jiraadhu. Dubbachuuf hin jarjarin, dubbii adda baafadhu. Sobdee hin kakatin, dhugaadhaan jiraadhu. Imaanaa hin nyaatin, haqa kee eeggadhu. Jaalala hin dabsin, walqixa jiraadhu. Jaalala koonaaf baay'isi, jibba koo hir'isi. Kabaja koonaaf ida'i, beekumsa keenaaf qoodi. Jaalalli keenya walqixa nuuf haa ta'u. Hubadhu. Maalummaa jireenya kee fi imaltuun daandii kan karaa fuuldura keetiitti si deemsisu furtuun isaa si umarka. Al tokko kufuu keetti hin gaddin. Addunyaan kuniyyuu 9 hin guunne waan ta'eef haala amma keessa jirru kana ilaallee gadduu fi dhiphachuu osoo hin taane gammachuudhaan gara fuulduraatti jabaadhu. Bifaa fi maqaa kee malee kaayyoo kee namni siif hin beeku. Furtuun kaayyoo keetii harka kee jira waan ta'eef.